Tokko tokko jira mootu ka Dubaay kanatti beeratti ulfeessee birrii beeraa nyaatee beerri qabsiifteetiin hin galchite. Gaaf Dubaay hin jiru, gaaf Dubaay hin jiru, waggaa 150 akka nu hin soddaatu wannoon jedhin Abiyyiin arrabsaa ture. Amma nabseef milishatu hudduu keessa tumaafi gabbayee nama waggaa 27 sagadaafii ture arrabsa. Shame ነው። Wanni akkas akkasiin hin dabbiranya. Anamma Abiyyiin gaafa Oromoon Tigree hojii dhaabatteetiniin Abiyyiin arrabsaa turte, Abiyyiin deeggaraa ture። Abiyyi አማቼ ነው። Jawaar ደግሞ like የምወደው ሰው ነው። Hayyoota Oromoo keessaa nama baay'ee jaaladhuudha። Jawaar ደግሞ አማቼ ነው። በዚህ angle እንዴት lamaan wal bira akkamitti oofuu danda'a jedhee yaada nama akka asliititti. Namichi kun soddaa kiyya, inni kun immoo nama jaaladhuuf dinqisiifadhu, akka fiqiriin jara kana lamaanii na harkaa waliin galchaane akkamitti oofuu qaba'anii kuni jedhee yaadaa jira jechuudha። Isinii galee miti? ማሽቃበጥ ምናምን አይደለም። ይሄ እዚህ ጋር soddummaan keenya akka hin bannetti, asitti nama jaaladhu kanaan akka walitti hin buunetti maal gochuu qaba asliin? Amma isinummaan dubbadhu dubbadhu waan waliin bocaa jirtanii dubbadhe maal maal gochuu qaba asliin? Kitaabichi haa dhufu, kitaabicha dubbisuu qaba. Hin dubbisa. Kitaabicha gaafa dubbiseetiin hin ka'e waan naa ta'e keessaa fudha, waan hordoftoota kiyyaa ta'ullee hordoftoota kiyyatti himaa kana.